Kafaree jira. Gaafattu. Rabbiin Laa arshirratti qur'aana deemuun gaafa. Lala. Ati namni Arshirratti ol deema waliin jaallatee taane. qur'aanaa hin tolchine. Awwa barti Diin Wallaahi kaafanii yeroon qur'aanaa bulook takka jedhan miti si galcha. Rabbiin arshirratti ol deema waliin taane. Bilooktu duuba na bilooktu way addu akkan keessa na Rabbiin bilookte malee arshirratti ol waan akka deema hin waliin jiru. taane. Na bilookuun kee waa takka. An bilookummaa kan kee Okkee sodaatu an. rabbiin Beeku arshirratti ol deema ofuu waliin taane. bilooki boo. Yaa? Rabbiin arshirratti ol deema waliin taane. أي ألا عليها Daf. علو الملك والسلطان لا علو الانتقال والزوال كما قال Eenyutu علماء ee السلف. ee maal jette mee? Eenyu moo'e? أي Eenyu إيه؟ moo'e? Eenyu moo'e? Eenyu ألا ajjeese? عليها علو الملك والسلطان لا علو الانتقال والزوال. Fayyid. استوى Makhluuqa rabbiin makhluuqatti ألا fakkeessu qofa. عليها علو الملك Uluwwa mulki والسلطان kana. لا علو Jecha الانتقال rabbiiti moo والزوال. jecha keeti? يا Jecha rabbiiti. akka ulamaan salafaa itti jecha rabbii fassaran itti Ulama deeman. boo ani koddaa kanaan mataa keessa sidhaa ulamaa natti hin dubbatinan. Of Jecha dha'i rabbiiti feetu. moo jecha keeti? Deemi warra kee dha'i. Siin kaan silaan jirtumi. Jecha rabbiiti. Yaa? Moo'ee Uluwwiin immoo. tun uluwwul mulkiin jecha rabbiiti. Moo'ee irratti eeyyoo qur'aana keessatti وهو الواحد القهار. قرآن قرآن Obboleessa keessatti uluwwul rabbiin mulkiin kun jecha qur'aana rabbiiti. keessatti maal jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Okee وهو qahaar jechuun maal? الواحد القهار rabbii tokkicha Okee waa qahaar jechuun hunda maal? moohaa ta'e jedha. Okee qahaar jechuun maal? Yaa? Qahaar Moohaa jechuun dhaga. maal? Moohaa dhaga. Eh? Maa kanarraa Maal kanarratti moo'e? hin beektu. Yaa? Eenyu moo'e? Eenyu? Eenyu moo'e? Kulli makluuq makluuqa hunda ka. Hai. Obboleessa Rabbii eenyu moo'e? tokkicha waa hunda rabbi tokko hin jedhee bar. Eenyu moo'e? Eenyu moo'e? Eh? Eenyu moo'e hin jedhamu eenyu ni dubbataara. Eenyu ni dubbataara. Obboleessa kiyya inni Eenyu moo'e moo'e hin akkami? jenne ree eenyu moo'e? Eenyu ni dubbataara. Eenyu ni dubbataara. Obboleessa kiyya siin jijjee bara eenyu moo'e? Ka dubbataaru eenyu ni? Okee maal moo'e? Eh? Rabbiin ni moo'ee hin jenne ammati. Bar rabbi jedhee bar quraana keessatti rabbii quraana Rabbiin ni keessatti moo'ee akka hin dubbatu jenne. maal? Okee Rabbiin eenyu moo'e? Eenyu Rabbitu moo'e moo'e ishee? kaa? Rabbi kaa? Eenyu Ay moo'e? maal taate? Eenyu moo'e? Mataan kan kee aqliin qabdu tafsiir Tabarii. Eenyu moo'e? Ayyee eenyu ni moo'e? محمد Eh? محمد بارك الله Ahmadi فيك مرمتي سلطاني دليل Eenyu بني moo'e? عسوتي علو ملك وسلطان لا علو انتقال جديمي ee دليل Eh? بني عسوتي لحظة bani دليل بني عسوتي بارك الله فيك بك okay كان عند الناس Okee mee daliila علمي دان bani haasa'e. علمي دان hin لم fudhattanii بنا mi? بني Hin بني fudhattanii mi? بني لا انفد أن بني Eenyu حاسي dhaatiitti qoqa qoqa hayyee ibnu Ayyee naawi eenyutu akkasitti qoy qoy fassare? qoy. Eenyu Yaa fassare? tafsiir Tabarii tafsiir Tabarii yoo jirta miti ree bani suuratul Baqaraa dafi bani Bani ati ati ban ati ban لا عن سلكي عن قربان جرا عن سلكي عن كتابه بران ati قبو bani تفسير الطبري بن ati ban تفسيره بران قبوان تفسيره كنو ابن فدي جرا ابن حسن ابن حسن سيفين بنا إله والله بان تفسير وبالله الطبري آيات دم إلى سجل دافي أدبا ولناسو إلى أدبا إيه ولا أنا جيفني عارف بني ولناسو دافي حاسها علمي ولناسو إن أكمل ولتيون تاني حاسها علمي نابن ولا جيفني ولا سينا سيفين نابن بنا نابن بارك بكا الله فيك بكا إن تفسير فسرت الطبري آيات لا دم سجل إن إن فسرت جتش كنت سون تاني إن فسرت بكا سيفين بنا سنة تكا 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 نابن طيب سورة أكون البقرة كم آيات دم سجل داف معروف آيات دم Naati سجل qaayidaa نبي qaayidaa kaadhu qaayidaa malee hin deemin. ركون سورة كم تر ترتي Hayyee ركون كم bani نجر boo سيفين بنا yalla أيه أك hafas سيفين بنا لحظة yoo barbaaddes screenshotii godhina asirratti isiniif hambaasa. لا ما يحتاج ابدا نوسي بنا Naabani akka mul'atutti guddisii bani silkii an ka'e ol deebisi irraa olitti. لحظة لحظة سيفين بنا Aayaa جرالي 23 aayaa 29 suuratul Baqaraa aayaa 29 daf. لحظة أدبا ولينا سوينا jecha kutanii fudhatu osoo hin taane La bakka bakka ragaa kiyyaa deeme anas garsiisan jedhee bara. Taanaan beekate rakkoon qabu walitti dhufna sanii. Ati maayikii qabadhu aayaa 29 bani jedhus anaan maammatti dubbataara. لحظة وجه سنتاني علم علميا Waca ولينا dhiis سنة amma waci waa'ee wacaa keessa hin Eenyu jiru. fa'a? ركون قبو ترسيم بنا Haa. علميا Isaa علميا keenya? ولينا سنة ركون قبو Naa dafi kaa. Maa maal eessa لحظة dhaqaat? Qoya natti ملتو sitti godhe erfa. ملكتا قب حبيبي ملكتا قب ركون قب ملكتا قب دليلك يسان بينو سيتا Qoyat. Tafsiiru Tabari. يلا استهزئوا به يلا. كلما أضاء لكم Ibnu Hasan isa maa hin banachiifne. لحظة ركون قب حبيبي بنا في Inni كل maama bayyaadha نديسي وي jenna. Ati maaliif لا hin bananne ati? Inni isin maama bayyaana ati maama bay Ibn Hasan ayyaa 29 laabaniiti maaka qabaadhu ati. سأل سألوا ما في سألوا ما في دماء تجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ستة دي هجرة فإذا سويته وإذ قال ربك سيكون وقتي Ati dhiis Ibn Hasan. Ibn Hasan dhiis. يلا Bani maama bayyaa ayyaa يلا 29. Bani هيا Ati bani ما kaa في geessi deemiti. كنوتي كنو Abiidoo والعجب ممن أنكر المعنى المفهوم يلا تفو فسره إن في التلالي إن في التا amma jinni jaan karaabi bakka sin jedhu sana irratti. لا لا ستي منجرة دبي كنت فدت Tafsiira سلطان إن qaruudha. في التكاديك Tafsiira يلا qara'uu dhufte. Qara'uu dhufte moo jechan jedhe sana laaluu dhufte dura. حبيبي علميا هاسوينمو وريقا ما دبي كجبا هاسوينمو يلا Ilmi حاصل yaaduma sana jechaan إذا jedhe اقرأ barbaadde moo يلا jechaan يلا achi jedhe jedhe sana yoo barbaaddeef laal شوف akkas ثم استوى إلى السماء فسواهن على عليهن وارتفع فدبرهن بقدرته وخلقهن سبع سماوات يلا تفوف لا deemi bakka deemi bani gaduma deemi bakka istawaa qabla ishi afakaana mudabbiran an قرأ السماء إليه فأقبل إليها فإن قرأ زعم أن ذلك ليس بإقبال بصري فعلى بصري ولكنه إقبال بصري التدبير قيل بصري له أفان مالي رموتي فسر فقال أفان أنا رموتي عليها علو الملك والسلطان لا علو الانتقال وزوال أم بك بك ندير سنة أفان فكرة رموتي أفان نقول سن رموتي نقول سا نتباسا أفان رموتي نقول سا يلا ركون كابوين نقول بتبع سا قالوا أفان رموتي مال ستي مولة مولة إيه، ماشي ما أيه أوكي ها قابي بك ثم استوى إلى السماء قدبس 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 آية الرأيقل قدبي آية الرأيقل كاسر كم كيرا أركي آية كاس الرأي أركي آية كاس الرأيقل كاسر كيرا لا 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 انت منو كاسر كيرا قممتي آية الرأيقل harka kee آية الرأيقل kaasirra harka kee irraa kaasii آية الرأيقل quba kee kaasin jedhee bar quba kee kaasirraa نن maal كاس آية taate الرأيقل آية kaasi الرأيقل quba kan kee nuskini qubaan qubaan nuskitaa rabbi sodaadhuuti qubaan quba kee kaas takkaana guddisa آية الرأيقل takkaana آية guddisaa na الرأيقل tabbaasa آية haayga الرأيقل jinni dhadhaat deem bakka hin jedhu jecha kiyya argite moo argina مسكين jibe الله maa dhoskaata كان الرأي maa دليل دليل dhoskaata ثم استوى إلى السماء كان الرأيقل ibnu hasan hin dhoskin ibnu hasan hin dhoskini wallaahi wallaahi hin dhoskaara dha kaasar kan keerra sirrees sirreessi qabi sirreessi qabi kidho يلا Okay. ala warta Mee محمد kaasi ديس quba keerra محمد maal ديس taate ويف moo محمد na ديس guddisaa ويف ishii Ibnu لا Hasan محمد Ibnu محمد Hasan ديس mee محمد ديس bilbila واحد achi أجل qabi na guddisaa na guddisaa rabbi sodaadha na guddisaa لا ibnu hasan quba hin dhoskina قلت كنت quraan ilaa tafsiira laa waan hin jedhe kee jecha ko ee ishii بل Kai kai بل يا kai kai kai. Kai eh kai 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 kai. Faqad qabamta بل warakkatta jeen. Kayyuka. Ayye بل ilaala. Ilaala adii keessan iyyuu. Ila. ها ثم استوى إلى Bakka السماء istawa ilaala kino istawa aqbala ammoo ishi barreeffama inni irra jira kaalaal. Ishi لا barreeffama لكرتي isa kaan برن godhi maama سيمانو fayyaa. آية Maama fayyaa kaan na الرأيقل Aayaa irraa eegali. Dhaabi jechi kiyya ni jira moo hin jiru? فقال على عليها علو الملك والسلطان لا علو الانتقال وذوال. الله اكبر. بس ديبس انا ديبس انا ديبس okay ديبس انا ديبس. تفسير تفسير eenyutu? لا لا يا حبيبي. Tafsiirri kun tafsiira eenyutu? Haafitatuuti. Muhammad دب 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 وبلوسين مسكين indooskilaa maal taatan rabbi sodaadhaati kinoo tafsiira la tafsiira ni fide gaddeem gaddeem achuma raan kinoo Tasgabbayaa su'ii maal akkatti Aayaa lallabuun? irraa eegali. Maatu jibda? Aayaa irraa eegali. Hattuule Aayaa irraa eegali. anna deebisi Ibnu Hasan aayaat Aayaa irraa eegali. Jazakallah khairan. Yoo beekumsa qabaatte aayaa irraa eegali. Dhiisi Muhammad. Naawi. Muhammad dhiisi. Aayaa irraa eegali. Aayaa irraa eegali. Aayaa irraa eegali. Yoo dal ila Yeroo takka keessa jechuun isin gaafadha. Ibnu Hasan. Ibnu Hasan. Tafsiirri ati fidde kun tafsiira maaliiti? Naawi qoomee yeroo takka Ibnu Hasanii waa gaafadha. Ibnu Hasan tafsiira ati fidde tafsiira maaliiti? حبيبي امام الطبري ده بركو بواسه بوسه والله انك جبوره والله انك جبوره لا آية okay hayyee erga imaamu xabarii ta'e qoqa qoqa la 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 erga imaamu xabarii ta'e silkii ta'e achii simeti qofa. حبيبي برني اسرع اول الراي قال لك قاعد تطوف لا وان دي مجروف ثم استوى الى okay السماء achii جدمي si akka على achii si akka عليهن nuu mul'attutti. طيب ها Ibnu Hasan achi على nuu عليهن. isime. طيب dhaggeeffadhu amma nan qara'a awwala irraa ni eegala ثم استوى الى السماء dhaggeeffadha cal jedhaati akka isinitti mul'atutti qaba ثم استوى الى السماء jechuun jedhe imaamu xabarii رحمه الله رحمة واسعة على عليهن dhagaamami على عليهن وارتفع فدبرهن بقدرته وخلقهن سبع سماوات. Naawi si jimjee Si dhaggeeffannaa beekumsaan haasoo hin jenne beekumsaan haasoo hin jettemi si Uummanni dhaggeeffanne haa ilaalu obsiin siin jennu naawi. cal jedhe. Okay achi mul'isime. Cal cal jedhe dhaggeeffadhu. Hayyee kunoo dhaggeeffadhu gaa uummanni mul'isaa jira dhaggeeffadhaan wayi. Dhaggeeffadhu gooti cal jedhi. Okay inni gaafa saroob si kaasa. Mee eenyu? Ibnu Hasan. Ibnu Hasan Ibnu Hasan. Hin galchin amma ibsutti. Hin galchin amma ibsutti kijibaa jedhe. Akka hin galchin. Dhaggeeffadhu. Hayyee kunoo argaa jirtaa miti maaliif gadi buuftan ol deebi ol deebi. Ana laa laa hin deebisin. Ol deebi. Deebisini tur. Tur hin deebisini. Hin deebisini tur wayifi. Kijibuu jira. Kijibaa jedha laa. Jecha kana ibsu malee kan deebifu. Maaliif inni walitti laaquu jira waan ta'eef. Summa stawa ila samaa'i. Maaliif Rabbi subhaanahu tafsiira kana maan finnen tafsiira imaamu xabarii kana maan finnen. محمد لحظة يا حبيبي ما لك ترى ترى وأنا ولا لا أجر جرا ترى ثم استوى إلى السماء ربي سبحانه وتعالى ما جري ثم استوى إلى السماء جري كيتي على عليهن ربي سبحانه وتعالى سرتي قلته وارتفع قلته لكن الليني فدبرهن بقدرته وخلقهن سبع سماوات يسليني دبر دندتي سمي تربو قريتي خلقه والعجب لا والعجب والنبايين ما جبسيسو ممن أنكر المعنى المفهومة معنى أسرع فهم مكنا نما إنكار قلت مع جائب من كلام العرب جت عرب وترى في تأويل قوله تأويل جت ربي كان رتي ثم استوى إلى السماء جت جت كان رتي أجيفدو إلزام قدور إمام الطبري رحمه الله رحمة واسعة ما جد الذي هو معنى الذي هو بمعنى العلو والارتفاع كسلاهي ثم استوى إلى السماء جت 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 كان رأي لغة عرب كان فهموا معنى العلو والارتفاع معنى قلتين ساتي في ارتفاع هذا كان كنه كلغة عربتي هربا بقنا بجتش عند نفسه يعني واللبو ساكت سجر بقنا بجتش من أن يلزم بزعمه أكن جلو تسلاهي إلزام أسقل جتشاف إذا تأوله يتأويل قد بمعنى المفهوم معنى مفهوم علوي كان يتأويل قد فلته إلزامنا قد جتش بقتوف أن يكون إنما على وارتفع بعد أن كان تحتها جتشو كان بقتوف جتش ربي سبحانه وتعالى إيجا قلته يوجدي إيجا دتشي في سمي ومن بود جتشو كان إيجا في الدمي معنى تعقيبا كان بقنا في جتشا نما أفان عربادا كان سلا استوان كنتو نما بقتتن باين عجائبا معرفين أن يكون ته إنما على وارتفع بعد أن كان تحتها جتشو كان بقتوف ربي سبحانه وتعالى كان قلته جل تريه جتشو بقتوف جتشا إلى أنت أو إلى أن نتأوله بالمجهول، إلى أن تأوله بالمجهول، معناه هم بيكنين هنگا تأويله قد تكوتي من تأويل المستنكر، تأويل إساس لا إنكار قدام ثم